اللهم بارك لنا في شعبان وبلغناها يا إلهي رمضاني. Ittiin nu gahi yaa Rabbi soomanahni, harree gannaa afaan duutu nun godhini. Dhufe jiini jaalalaa fi kan rahmata, simannaa isaatiif qophooytaanii ummata. Urgaan isaa halaalarraa si hawwata, shahrul qur'aan ji'a khayrii muumintoota. Ahlan bika, marhaban yaa Ramadaanii, ji'a milkii kan nu badhaase Rahmaanii. Bagaa dhuftee, anaa dhufu nagayaanii, hawwiinsi eegadhaa jirra kajabaanii. Bagaa dhuftee, anaa dhufu nagayaanii, kan sirraa milkaa'u nu haa godhu inni. Donqoroon zabanaa maaliif nu tuttuqaa? Gayyaa'ee nabiyyi keenya maaliif qeeqaa? Doktora faajanii yaabota naa maqaa, addaanu wallaallee doktoraa fi donqaa. Hin beeynu safaataa nutu inaan itti keenya daafqaa, abbaa feete ta'us maxabbuuf na laaqaa. Nuti kan jiraannuuf amantiidhaa beekaa, akka keessanitti hin jiraannu hunkaa. Lubbuun teenya diiniif nutti hin geessu marqaa, hangana nuu beekaa if keessa gannaqaa. Doktoraaf sabboonaan Oromoo diintuu kafaraqaan, akka waan ergamee fudhatee maallaqaa. Hayyummaa akkanaa hin feenuchi maqaa, Oromummaa teessan hallayyaadhaan dhaqaa. Tun dubbii haqiiqaa argaateen barbaannu, akkamiin rafuu waan osoo naabiin kootu kamuu, way osoo naabiin kootu kamuu. Heddummachaa dhufee faalamni qilleensaa, naamuu tottolfatee gayyaa dhiichisaa, walitti guurratee wasakaa najisaa, gastirraan dhaqatee maddaa sharrii baasaa. Meesin ajaa'ibuu wati habboleessaa, kan jala tattaa'ee afaan keessaa. Yaa gabaati keenya TikTokii bakki dhufteessa, siif jecharra halqiin jiru wal balleessa. Mee haalli kun booddeessuma nu geessa, itti yaadii akii deebiif keessa. Ammaahu hammeessee nu baase diin keessa, namummaa sin qabnu duraanuu bineensa. Hamtuu walii namuu olii gaffacaasa, jammaata jahannam ta'uuf wal qopheessa. Yaa Rabbi qoomootii irraa boru dureessa, nu baasi yaa Rabbi wallaalummaa keessa. Yaa abbaa hiyyeessa Rahmaanur Rahiimi, nuuf jiraadhu yoomuu sin jenna, yaa baabu salaamii, markazii qoobaa salaamii. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغناها يا إلهي رمضاني. Ittiin nu gahi yaa Rabbi soomanahni, harree gannaa afaan duutu nun godhini. Dhufe jiini jaalalaa fi kan rahmata, simannaa isaatiif qophooytaanii ummata. Urgaan isaa halaalarraa si hawwata, shahrul qur'aan ji'a khayrii muumintoota. Ahlan bika, marhaban yaa Ramadaanii, ji'a milkii kan nu badhaase Rahmaanii. Bagaa dhuftee, anaa dhufu nagayaanii, hawwiinsi eegadhaa jirra kajabaanii. Bagaa dhuftee, anaa dhufu nagayaanii, kan sirraa milkaa'u nu haa godhu inni.